jara keenya seenaan dalagan seenaa ajaa'ibaa dalagan abbaan gurbaarraa qaama saalaa kuteetu carqii keessa kaa'ametu qaamni saalaa katamaa keenyaa naartika gurbaarraa adda baate seenaa ajaa'ibaa kun tokko jedhee jalqabe yaa rabbi ichuun hin boonya moo kolfinaa ichuufan dhufe amman hin gamman namoo dallan bageen namoo lakkeen namoo zimjan seenaa dalageegaa abbaanii walaayittaa ye walaayittaa abbaa jechuun abbaan kun namni kun walaayittaadha wanti dalagames walaayittaattidha seenaa bareedduun tokko dalagamte jara keenya ama gurbaan kun maal keessa jira qaamni isaa jalaa fudhatamee qaamni sharaarti ka carqiidhaan maramtee magaala keessa ajjabamtee jechuudha tiifoozoodhaan shirshir jetti qaamni rabbi nagaa waaqii hunduma keessaniif haa baay'eetu kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraatta baga har'a keessanii sun hundumtu egaa akkamitti ta'e wanti kun jechuu dandeessu abbaan kun jechuudha mucaa xiqqooni namichi gurbaan kun jechuudha gurbaan kun osoo dirqisiisee gudeedu dirqisiisee mucaa sana baay'ee rakkisaa osoo jiruuti rage hin qaqqabee argee jechuudha qaqqabee gaafa argu gurbaa sana achumatti mataasaa falaxaadhaan bakka lamatti kaa'ee fi isa booda gurbaan yeroo shillaash jettuchitti qaama saalaa irraa kute kunoo akkuma argitanii na jaarsii abbaan kun qabame qaamuma saalaa sana faana magaala keessa namoonni itti naanna'anii namoota faana magaala keessa naannessanii jechuun abbaan amma waan itti fide kachu godhee itti fide jechuudha mucaasa kachu godhee itti fide mucaasa akka kana godhamaa jirtu mucaa xiqqoo gudeedamaa jirtu dirqisiifamaa jirtu way dhaqaqqabaa seeraa jedhee iyyuu qabamu akkam namni gammadaa irra seetanii ililililililil jedhee kan sirba banateera reekaanii kan faarfannaa banateera akkatti namni gammadaa irra father of a year jedhanitti moggaasanii jechuudha father of a year jedhanii nama kanaanii abbaa kana abbaa walaayittaa kanaanii jedhanii ni kaan immoo ndaawmi maaliifi lafa deemsistuu ol fuudhaa baadhaa malee iyyuu kun seenaa dalagee ijoollee keenya meeqa gudeedamee du'ee ijoollee xixinnoo meeqa dhabnee boonyee teenye kuni murtee sirrii fudhatee jedhanii namoonni keenya ililililil jedhanii nama tiktokii yeroon seenu hunduu hin sirbaka kuni baan bareedaadha jedhanii dhugaa waaqa sirbaa jiru wayne balaachoo dhugaa waaqa ijoollee meeqa dhabne ijoollee xixinnoo meeqa dhabne asuma dhiyoottu meeqa dhabne asuma dhiyoottu ijoollee itoo affanamaniitoo suu akkatti dubbatan dhabanii feevan ageessaniitu akkamittiin akka gudeeddiin ishee akkam akka ta'e akkamitti mucaa xinnoo waggaa 8 akkamitti akka duute mucaan xinnoon sun asuma deebinee simboo argitaniitu mucaa xiqqoo simboo mucaa bareedduu sana dhiyeenya kana jechuudha hin turre dhiyoo makanayyuu waa'een gudeeddii kun hinuma haasa'ama maaliifi barteen dha'ee warri keenya bareetu namni laash jedha malee ijoolleen akkanatti gudeedamu dhugaa waaqa ijoollee hin gudeedamu hundu hundee ijoolleen ofii haa gudeedamtuuf haaduutuuf namni itti dhama'ee dadhabee bara hamma kana dadhabee guddifatee bara hamma kana ni ijoollee isaanitti ni godha daha darbismaa kana laali jiili abbaate akkanatti ijoollee durbaa xixiqqishee bira akka hin geenye aan kan hin jedhu yoo waan akkasii barbaachise namni gurguddaan jira kan isaan madaalu moo ijoollee makaraa deebisuudha abaarsa wayitti moo ijoollee fixuudha ijoolleen akka guddannee haadhumanii haadu'aniidha dhugaa waaqa baay'ee yaaddoo ta'eera barwaan akkana biyya keenya keessatti dhuguma siniin jedha an akka qotti an baay'ee yaaddaa biyyeessus baay'ee tokko yaaddaa jechuudha amma
balbaluma kanarra ijoollee nama gadi bahanii jechuudha kakuunfa gadi bahanii ani iddoo kana taa'uu hin danda'u faana dhaabadhaman isuma barandaa kanarraa jechuudha faana dhaabadhee ilaala. Baay'ee saalfachiisa sanuu namni gudeede jedhamu immoo nama fagoo miteedhama barannaa ilaalamu ijoollee ollaa nama ollaa jaarsa ollaa erebesuma namatti itti kennattee faa deemtu namatti itti amanattee faa deemtu irraatu ijoolleen kee gudeedamtee duuti. Kun amma waan afaan nama qabachiisee uummata keenya biyya waa'een kanaa moo waa'ee biyya keenya waan afaan qabachiisee waan dubbii wallaalchisee cal jechisiisee taa'e tokko sagaleen naa taatu tokko kachedhe mucaan kun gudeedamtee duutee jedhee dhufee boo'a. Kan tokko immoo dubbatamee murteensaa yuunuun gurraan hin dhagahi waan itti murtee tokkos kachi jedhe sii dhufa. Amma bartee ta'ennaa kana laali gattaa ijoollee durbaa ijoollee xixiqqishuura gattaa yoo waan akkasii barbaade dhaqi dubartii fuudhi mana kee kaawwadhu akka barbaade faana jiraadhu wasaqaayin dhugaan siniin jedha barindee yoo waan akkasii ta'e yoo waan miiraa ta'e yoo waan jireenyaa ta'e dhaqee dubartii fuudhee ol galfate akka barbaadetti faana jiraachuun mana isaa keessa kaawwate. Kana ala siqaayi ijoollee mana barumsaa dhaqan namni yaaddoo warri yaaddoo baqa warri teenshiiniidhaan jiraatu bara warri ijoolleen isaanii ama ba'anii galanitti yaadda'u yoo silkii mana barumsaatti bilbilameefa maalan dhagaadhaan gana siqii jedhu bilbila kaasuudhaafi amma dhaqanii galanitti hin sodaatama hin yaadda'ama ijoolleen gadi baatee qofaa haasa'uun hin yaadda'ama hin sodaatama jireenya jiraatama seetanis ijoollee qabaatte. Waan baay'ee rakkisaadha bara dhugaa waaqa na anyways kuni irmijjaa sirriidha jechuun tarkaanfii masirrii fudhatee abbaan kuni faazaroo eeyyiriidha gootadha indaa maaliif lafa deemsistu ol fuudhaayyuu baadhaa jedhanii baqa maate to mucaa keetees filannoo kan biraan qabdu osoo mucaa keetu akkanatti namni tokko dargaggeessatu irra jirate waan tokko rihirraahee jechuun gara laafina tokko malee raawwata mucaa keetu akkana taa'eera waan ta'eef baqa dhugaa waaqa jechuun waan ta'e namichi sun amma abbaan sun otoo du'eeyyuu dhugaa waaqaan du'een jedhamu gaa inni karaa isaatiin jechuudha baay'ee nama gaddisiisa garuu waan akkana yoom dhaabata garuu yoom ijoollee irra gattaa'u warra akkas godhar yoomi cubbuu dalaguu dhiisu yoomi ijoollee hiriyaashii kee deebisuu dhiisu yoom karaatti hambisu yoom dhiisu isaanii beeyyesuus abaarsa wayitii isaanirra jiramoo amma dubartii dhaabame dubartiin meeqa daradaramtee jirtu dubartii isaan barbaachise taana yeroo darbeefaa amma nama guddaa wayii nama akaakayyuu nuu ta'u nama akaakee dubbachuun isaa nama jibbisi nama akaakayyuu nuu ta'u faatu mucaa xiqqoo wayii goodaa keessa iddoon horii eegdutti mucaa akka durbaa xinnoo gudeedi jaarsa wayii jechuudha kana Facebook irratti argeen ana dabbara waan akkasii haasa'uun dhugaa waaqa na jibbi jechuun maal baay'ee namatti ulfaatas